Nama umuriin isaanii deeme ilkaan jiraa meemee? Pep. Hin jiru. Ilkaan tokko illee ittiin jiru yeroo ammaa kana jechaadha. Sirba isa kamii isinii ban? Isa kamiin ban? Dalaga ee oo ee. Yaa mannee shararii fi namni xinnoon nama miti. Nama miti. Jirra. Jirra. Jimmaa karaa boqqoolloo. Karaa boqqoolloo keessa gabaa. Abbaa manaan qabanu ergasii hojjetanii nagadanii bulu. Amma immoo wanti isaan nagadanus hin jiru, umriin isaaniis dadhabeera, harka qalleeyyiidhuma ta'anii firri isaaniis as hin jiru jechuudha. Hacaaluun jaallattu? Nan jaaladha. Eh? Nan jaaladha. Waan jarri bitaniif hin jira nyaatu yookiin agabuu bulu bakka waan tokko hin jiru. Amma sinii banama fo'aa jettu sana booda. Ijoolleen qabdanuu sin? Eessa jiraattu? Eessa jiraattu? Rabbi malee hin qabu. Manni keessanis? Kanuma keessa jiraattu? Kan qabaleeti, kan qabaleeti. Garuu ofiif keessa jiraatu? Eh, asuma jirani, boleh pun full param. Ulfi bile bara qabale. Buna sin affeeru? Buna moo? Shaayidha. Buna sin haa buufamu? Buna fidiif. Fidiif waan ta'e. Shaayee shaayee. Shaayii dhugdu? Amma gaa yoo mana kana qabalee lafa Ila, ila, ila. Ilaalaa ilaalaa ee kan. Mbos yoo radio. Garaa michuun ture gargaro garaan finfinneedha. Maa bani? Maa isin tufe? Kanaaf. Dhuguma dhufa beekte. Garaa michuun ture gargaro garaan finfinneedha. Irraan fagaannu gargaro garaan nu fagee. Hojjetanii nyaatu turan. Homaa raafuu sin nagadu maalis sin nagadu bakkee ba'anii. Amma immoo dadhabanii waan tokko qaban waan ijoolleen jarumti shaayii dhugan kun waan jarri bitaniif hin jira nyaatu yookiin agabuu bulu bakka waan tokko hin jiru. Ati isaanii ollaadha? Ollaatu homaa argannu kennuufi malee waa tokko waa isaanii miti. Makee kan digaa. Ani asumattan dhaladhe naannoo gara waggaa 30 ol jechuudha. Isaanis itoo ani hin dhalatiniin dur mana kana turaniiru jechuudha. Ilmoon qabanuu abbaa manaan qabanuu ergasii hojjetanii nagadanii buluu amma immoo wanti isaan nagadanus hin jiru umriin isaaniis dadhabeera harka qalleeyyiidhuma ta'anii firri isaaniis as hin jiru jechuudha. Ani firris dhufee kan laalu hin jiru maatiis hin qabanu jechuudha. Sa'aatii ammaa namni gargaarus hin jiru rakkatanii jiru jechuudha. Gargaarsa nama barbaadu ergasii hojjetanii balanuu harka namaan eeganuu gabaa nagadatanii galanuu yeroo ammaa immoo umriidhaan wajjinis dadhabanii jiru jechuudha. Itti kenni kan maali duwwaa Kanaafuu dhuganii. isaan jireenyi isaanii akkuma amma nuti dhufnee asitti agarre kana malee wanti jijjiirame tokko illee hin jiru. Kenni farankaa. Jireenyi isaanii amma kan ergasiirraa gadi bu'eera jechuudha. Amma nyaata adda addaa ijoollee dhumatu ijoollee ollaatu waan ta'eef fidanii kennanii fi akkuma amma manni isaanii kana ture ijoollee farankaa walitti buusanii nama ollaatu hin jedhe qoshaashaallee kana keessaa xaragee kanuma wajjin waliin jiraataa jiru jechuudha. Gizee dhukkubsatan illee nama yaalus hin qabanu ijoolleen walitti buusanii gargaaru jechuudha. Fidi. Ayyee galatoon ati isaaniif ollaadha jechuudha. Ollaadha. Galatoon. Maanguddoon kuni torban lamaan darban kana karaa social media, especially keessattuu karaa TikTokii irratti jechaadha. Yeroo isaan sirba Hacaaluu Hundeessaa qabatanii baay'ee miira baay'ee gaddaatiin jechaadha yeroo isaan faana weellisan argaa turre. Isa sababeeffachuun bakka garaa garaa irraa namoonni garaa garaa na dubbisaa turanii, maanguddoon kun eessa jirtu yeroo Hacaaluun jedhu, Jimma naannoo taraa boqqolloo isa isaan jiran dhaga'ee, gara kana akka isaan jiratan namni deemee akka hin qulqulleeffadhu na ajaje. Anis gara kana dhufee yeroon dhufu isaaniin asumatti argadheetan jira jechaadha. Maanguddoon kun erga gara kana dhufanii, egaa namoonni ollaa nuti waggaa 30 duraas dhufne, isaan garuu sana dura bakka kana jiru jedhanii. Kan isaan dhufan gara Shawaati. Shawaa gara Ficheeti jechaadha. Gara Ficheerraa dhufanii, erga dhufanii as galanis maatiinis firris dhufee namni isaan dubbisu, namni isaan zayyaru hin jiru. Isaan duraan daldalanii of jiraachisu ture. Amma garuu jireenyi isaanii, manni isaanii akkuma mul'atu kana xiqqoo caccabaadha. Isaanis asuma keessa oolu. Umuriin isaanii akka jalqaba jedhanitti Xaaliyaan galee waggaa tokkottan dhaladheedhanii, Xaaliyaan galee waggaa tokkoffaa isaattan dhaladheedhanii, nama umuriin isaanii deeme. Ilkaan jiraa meeme? Ilkaan tokkollee ittiin jiru yeroo ammaa kana jechaadha. Kanaafuu maanguddoo kana jechaadha. Maanguddoo kana jechaadha. Haa gargaarru, bira haa dhaabannu isiniin jechuu barbaadetani. Namoonni baay'een viidiyoo isaanii agartanii baay'ee jaallatanii jirtu. Garuu jireenyi isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Kanaafuu waamicha bira haa dhaabannu ayyoo keenya kana jedhu isinii dabarsuu barbaadetanii. Galatooma. Kan dhufaa galgaloota karaa michuun ture galgaloota rabbi fileera. Akka jaalalaa galgaloota walirraan fagaannu galgaloota garaan nu fagee. Wih, baradin tukan. ወይኔ ወይኔ ወይኔ። Soorattiin tuqinaa laafee naati.